Koosiin buusa. Hobbii Mustafee. Tiyya. Waa maqaa isaa. Maali duuba soddaadha bar Fatishaan. Dhufullee soddaadha. Maqaa isaan dhayina. Maqaa isaan dhayina dhaaba dhaaba. Lubbiyyee. Wayyee. Maal nan faarsatu bakka dhiisan ka biraa irra dadha. Maammadu kan namni biraa gastee ergaddaa bakka. Na faarsika. Ati na faarsi. Faarsini na faarsika. Nu yoom na faarsite hin dhageenye mee sagalee itti guddifadhaan baraa na faarsi. Wayne salam beella. Wayyee. Lubbuyyee waa dagatte bakka biyya inni jiru gaafattee isaati. Kiyya galatoon walaa kabanya Mustafee naan kaane. Laalama inni leenjii barbaada faaruuti leenjisee obbo dura. Kun ganaa Leenjisaa magaalaa barbaada. keenya ni qartu ganaa qaramuu barbaada akka ablee. San nuti rahmaa fi biifturraa akkami jiran isin yoo hostanoo obboleessa. An namni qaanfatu naan ta'u ishee. An nama daffaarii barbaada mutirraa kaafadhu. Lubbiyyee maal qaanfadha? Muutii irra fidi. Muutii irra qaba Raahimaa fi Giiftii. Gara haasaa jira. Harkaatiif jalaa fuudhi fataa jee na yaami na faarsadhu dafi. Na faarsika na faarsika dhakka na faarsi na faarsi na faarsi. Lubbiyyee Wayyee. Ostrushun kiyya. Wayyee. Ni qaanfatta koo siin buusaa bakka yoo qaanfatte. Tijammar lubbuyyee dhagaye qaanfachuu isaa keessa irkatee taa'uu qaba barsina akka gootaatti irkatee taa'uu qaba. Maa akka nama rakkateetti harka lubbuu jalaa kaatee taa'a. Qaalimaan lubbiyyee ka duratti dhufee chaansiin isaa dhufattee. Lakki mucaa kana wajjin waan hin deemneef. Mustafeeyyee Lubbiyyee. waa mara koo Haa. waa mara koo Wayyee. bareechaa jiru tiyyaa. Wayyee. Maal naa jiru. Kukkullee koo kaarruu koo Wayyee. bareeda. Wayyee burtukaana koo. Wayyee okoo. Nadhii too. Wayyee wayyoo koo. Nagaan bulaa walaa kabajnu. Wallaahi walaa kabajnu. Bishaanitti dhugeetis maa hin Haadhimaan as gubbatti yeroo duraatiin alaaltee an dabarsee isii kannee as gubban na gubbajjan ajjanti. Walaa kabajnu lubbuyyee. Laalama maqaa balleessuun haa dhaabbattu. Siitu viidiyoo banatu lafa iziraaf ta'ettee iziraaf irraa baasaa jirti. Barsiisaa jirti amma. Akka akka xiree waa mara. Rahimaaf hin ta'u. Lubbiyyee. Rahimaaf hin ta'u. Wayyee. Lubbiyyee. Wayyee. Nabsukkaa. Wayyee. Dignaa kiyya bareedaa kiyya. Haa. Gootonni sibiilaa bareedaa hayyuu kiyya. Bareedaa akka dubraa. Wayyee. Kaarruu bishaan gootee lubbu. Wayyee. Na faarsi ati na faarsi. Ati na faarsi amma xiqqashu. Lubbiyyee. Wayyee. Laa kun humna dhabe dhugaa dubbachuudhaaf si faarsaan jiru situ isa faarsaa jira malee akkanatti nama faarsanii. Kun inshaallah aslanne fitti amantummaa hin qabu Akkanatti ergiteen nama taa'u faaruu akka dhiiraatti. akkam jettee na faarsi jedhi si jamma. Lubbiyyee siin jedha waan namni marti ittiin si Hin haamu. beeku inni. Gadi buus gadi buus. Faaruu hin beeku barkii. Iyya faaruu hin beeku inni. Lubbiyyee. Maanu gabbuusa Gadi faaruu hin buusin beeku. maali faarsi hin jettii si faarsu jirti bara maal jechuudha. Faarsi seeraayyoo faarsitee honkaan ka biraa ol neeyxu. Qoosaadha. Yoo wanni wayii Gadi buus, gadi meeshaan buus. as sodaattu as jala jiraatte ammoo gabbu'i malee faarsi. Nama jaartii kurfaa biraa keessa raffisee kurfaa biraa jiru fakkaata sagaleen isaa lubbuu Yaa. ishee na amane maammaduu biyya arabaa na amana. Jammar akkanatti Jaartii dubbii kurfaa biraa akkanatti raffisee faarsuun hin kurfaa qabdu biraa malee. jiru. Nama takka takkaan dubbadhaa gaayis. Lubbiyyee. Wayyee. Muutii qabsiisi. Wayin buus. Ishi muutii qabadhaa Walaa kaafee. kabajnu haa. Muutii qabadhaa hundi keessan hin dubbatan mata akkaan isaanii. Ishi dubbo. Mustafeeyyee. Yenesh kirkiriyyee. Ookoo lubbuu. Waan barbaadu argadhe fuulaan rakkoon qabu. Waan barbaadu argadhe. Bunii dammiyyee. Wayyee. Sun haateettu. Diinee hamiyyee. Ookoo. Sun haateettu. Kanas keessa barbaade dubartee. Raayyaadhaa mataan kunuuti. Kanaaf achi gara kan warra Diinee milmixxaa. Barri si jalaa dhumatte. Qoricha keeti. Qoricha Barbaree. keeti. Xiqqaatti. Dhugaa dubbachuudhaa fi sirrii si faarsaan jiru kun qashumme. Yoo Waa dhugaa biraa. dubbanne sirrii si na faarsedhi. Kiyya argitee waa irraa eegaa jira yeroo waa millatu gamas. Yaa mana keessa waa qabu na fakkaachoomin. Lubbuyyeen nama namantu rakkoosi. Tasii malee tana maal dhiyeessu. Iddoo chaarjii taa'ee jira. Oofaa oofaa. Oofaa jeebdii cululleetii wuyi. Oofaa oofaa isinumaa miti. Oofaa. Har'aatii homaa miti. Inni lakkii takkicha yaa karameellaa yaa suuqqarti jedhee hin faarsume. Mee akkam si haa ta'u riyaan. Ibsaan faarsa akkasitti. Afaan hin kaa'u. Hai. Maal jechuudha? Si jalaa dhumatti barbaaduma takka qofa lama irra deebi'aa jirta. Mustafee kiyya. Wayyee. Lubbuyyee kiyya. Wayyee. Bareedaa kiyya dammadaamu kiyya sokornaanaa kiyya narraan gaafateen ishii Oromticha koo Oromoo ta'uu keettiin boonaan ishii giiftii koo. Namaan jaanii warri arsi. Giiftii koo. Biyyee waan godhu. Gooftaa koo. Biyyee. Wayyee. Moo gooftaa koo. Nama argite gastiin galchina okee. Mustafeeyyee. Ishii jedhi. Abbaa mana kiyyaa jireenya kiyya fuulduraaf abbaa hansaar kiyyaa abbaa ammaar kiyyaa. Bari komishinii biyya amaatti hin galchine. Ee. Lubbuyyee rakkoo irra qabde bakka tana keessa hin dhufin. Hin geenye jechuun kun bilchaatu barbaada. Ookoo na jalaa ja'i lubbuu gwaanan dubbadhe. Na jalaa war. Lubbuyyee koo. Lubbuyyee koo. Muutirra jirta muutirra muutirra. Nama argite gastiin galchina. Mee isin hoggaa takka wallee isin qaafachuu jira jala taa dhaggeeffadha isiniin galcha eegasii mee hundi keessa. Muutirraa qaafadhu. Namni Biyyee. Wayyee. inni hojjetan jedhe. Inni qime biyyee. Ookoo lubbuu. Inni iddoo biyyee. Wayyee nafsee koo. Indoomii. Wayyee. Asira jimaan jira. Maa qaanfatta? Indoomiyyee. Wayyee. Biyyee. Maarayyee. Mokoroniyyee. Mokoroniyyee. Walaa kabanya. Rahmaa tiyya thank you. Mustafii kiyyaa. Wayyee. Bareedaa kiyyaa. Wayyee. Onjiyyee kiyya. Wayyee. Dubbu dubbishee. Kansileeyyaa tokkotti Kaarruu kiyya. biyyallee fayyadamanii yennoo kabalese. Ee balaan buute. Maa as lamaa mutii qabatte. Mutiraa hafadhu. Muti irra jiru bara lubbiyyee. Ishii maaliif ostaree? Leesh. Kaasimu. Dubbachaa jira dubbadhu. Oromticha koo. Wayyee. Tokkicha warra Arsii. Wayyee. Jagnaa warra Arsii. Wayyee. Manaacaa warra Arsii. Waan kana gabbifadha. Manaacaa warra Arsii. Ija warra Arsii. Wayyee. Beekaa warra Arsii. Wayyee. ከዛ ልብዬ ክየ Wayyee lubbiyyee tiyya. ee durriyu durriyu seesse akkanaan fadhala nafsee ክየ Wayyee. Achi yoo deemte ijoollee. goota onnee sibiilaa ክየ Wanni isaan Wayyee. akkana rakkan. hayyuu warra Arsii ክየ Wayyee dambushee tiyya. ooko lubbiyee ክየ Silaa bakka san Wayyee. garaa ክየ duuda ክየ kalee tiyya ija tiyya golillee goona. Wayyee yenee qaariyyee tiyya. Wayyoo kaa lubbuyee kiya. Ija tiyya. Tamii tamii. Ija tiyya. Ija tamiin. Lachuu agartuu tiyya. Wayyiyyee. Ifaa jiru tiyya bareedaa kiya. Wayyiyyee dumbushee tiyya. Okoo. Dumbushee. Yee wayyee. Ini qaariyyee. Okoo ውዴ kiya የኔ ፍቅር የኔ ወላ የኔ ድመዳሞ የኔ ሁሉ ነገር የኔ ጀግና ወረ አርሲ ኦሮምቲቸ ኮ በሬዳ ክየ ካሩ ክየ ካሩ ብሻኔ ክየ ደመ ዱቡሼ ደመ ዳሞ Wayyiyyee. ቤካ አርሲ Wayyiyyee. ኦሮምቲቸ ኮ Wayyiyyee. ሹቁጢ ኮ Wayyiyyee. ኦዌ ኮ Wayyiyyee. ኢፊምቦና ኮ Amma walaa kabajnu dubbiyyee ባ dhageeffadhu ba. አብሽር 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 Nama ta'e gastiin galchiin okee. አብሽር Nama gastii sitti galgate hin galchiin. Ingalchi lubbuyyee kiyya si kabajaa lubbuyyee kiyya Nafaarsi sirriitti nafaarsi. Yaa as baasutti hin jiru. Dabba dubbushee kiyya Wayyiyyee. siiduhuu Hundeen. Naantii lubbuyyee tiyya naan hin jettu. Wayyoo kaa ebade kaa. Hundeeni. Ishiin boyin lubbuyyee kiyya Wayyiyyee. gara laafaa tokkichaa kiyya Wayyiyyee. Oromoo xuruu kiyya Wayyiyyee. Arsicha koo Wayyiyyee. Arsittii too ararge. Arsii koo Wayyiyyee. bar ati jiruutiyya bar ifaa jiruutiyya. Wayyiyyee dambushee tiyya. Okoo bareechaa jiruutiyya onnee tiyya tiruu tiyya kalee tiyya waa mara kiyya. Wayyiyyee. Mustafee kiyya. Hin fidhatte. Ma walaa kaban xaabiyaan qalaqalee. Lastiyyee. Okoo Wayyiyyee. wayyee. Yookaan Daadiyyee. Injaariyyee. Okoo Nafaarsi nafaarsi. Mustafee kiyya lubbiyyee kiyya Wayyiyyee. tiruu tiyya Wayyiyyee. jaalala naa kanneen fudhachuu kiyya Wayyiyyee. Jaalala naa kanneen fudhachuu kiyya jaalala naa kanneen fudhachuu kiyya Kennee fudha. Jaalala anaaf kanneen tiyya fudhataa jechuudha. يعني ما في فيزا دخول دي. Seef taanaan tap tap godhe ee namaan na Mustafee kiyya. أما هو المجهر. Walaa kabaju walaa kabaju gastii galche nama. Galchi nama hin taa'e ittu galche ma gastii. Mamaduu qashti qashti galche. Mamaduu malee faaxeen galchin. Duniyaan tu yoon si dhabe natti golgoloyti lubbiyyee kiyya. Tokkoffaa ID qabda. Ani si dhabu mannaa duniyaa tana kana galabatu ranaa jira lubbiyyee kiyya kaarroo kiyya bareedaa kiyya qallashaa akka qalama sheeppii kiyya. Maa kun jettee masala.